إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكم جرتن dhaggeeffattoota keenya khayriidha. Maasha Allah, baga jiraattan isinin jenna. Bakka jirtanitti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa tika ofii keessa isin haa kaa'atu jecha. Sagantaan keenya guyyaa har'aa akkuma beekamu seenaa Khaalid bin Waliid. Khaalid bin Waliid darsii 17 fudhannee jirra. Har'a yoo Rabbiin aalamaa fedhe darsii 18ffatti seenna jechu. Darsiin 18ffaan seenaa Khaalid bin Waliid irraa akkana fakkaata. Khaalid bin Waliid akka inni biyya Arabaa irraa ka'ee biyya Faaris warra Arabaa ka agartee Faaris bulchitu kolonii Faarisii jalatti jiru warra saniin akka inni lolaa jiru barannee jira. Waraana taraa duraa keessatti qunnameen keessatti illee hinjifannoo akka inni gonfate barannee jira. Waraana taraa lammataa keessatti illee hinjifannoo akka inni gonfate barannee jira. Waraana taraa sadaffaa keessatti illee akka inni hinjifannoo gonfate barannee jira. Waraana taraa afraffaa keessatti illee akka inni hinjifannoo gonfate barannee jira. Ji'a tokko keessatti waan kana cufaa dalage Khaalid bin Waliid radiyallahu anhu wa ardaa. Akkuma darsii 17ffaa duula Uleys takkiyyuu agartee ma'arakatu nahri dam jechaadhaan ka beekamu eega gaafa Khaalid lolee dhiiga dhangalaase akka Khaalid agartee qodhaa godhe yoo Rabbiin agartee warra kanarratti namoosise nama tokkollee hin dhiisu yaa Rabbi jedhee Rabbiif qodhaa godhe silatii seene jechu. Nama 70 gorra'e jedhan gaafasan haga layni dhiiga ta'ee yaa'utti qodhaa seene san guuttate duuba silatii seene san guuttate. Gariin ormaa dubbii kanaan Khaalid eeybeessan. Qanaata gubbaa taa'anii warri zabana kennaa kun achi gubbaa taa'anii Khaalid irhaabii jedhaniin duuba warra agartee waan agartee warri har'aa dalagu dalage cubbuu gaafa san inni dalage abbaan Bakri illee itti gaafatamaa, Umar illee itti gaafatamaa, Usmaan illee, Ali illee, Amr ibn Asfa illee jedhaniiti qanaata gubbaa taa'anii haasan. Subhaanallah, Khaalid cubbuu dalage, Khaalid dilii dalage, diin islaamaa guddisuuf jecha deemee waan san dalage. Nama nagahaa hin finne, dubartii hin finne, manguddoo hin finne, shaabii ummata qubataa hin finne, loltuu isaan lolte fixe duuba. Akkam jechuu sila nama siin lolu, nama seeyfii qabatee sitti fiigu, nama agartee kaasi ajjeesuuf deemu jala dhaabbattee duuta. Diinii kamtu akkasitti ajaje? Waraana har'a addunyaa har'aa keessa jiruun keessatti illee waraanni lamaan yoo walitti dhufee wal dhahe diinni lamaan eenyutu diina isaatiif morma kenna? In fakkaata dubbiin akkanaa? Aqlii kamtu namaa fudhata? Islaamummaa xiqqeessuu keessa warri har'aa darajaa kana ga'e. Subhaanallah. Miidiyaa addunyaan daawwattu gubbaa taa'anii kana haasawan Khaalid dilaawaadha jedhanii. Yaa obboleewwan keessan, yaa obboleewwan keenna baradhaa. Diin Rabbii baradhaa. Seenaa warra asiin duratti dabree baradhaa. Seenaa warra salafaa baradhaa. Ormi sun orma nabiin kenna qaraasise. Namni Khaalidiin akka jedhe nabii kennan akka jedhe quba qaba. Namni Khaalidiin agartee kaasi fahamtuudhaan dubbate nabii kenna si fahamtuudhaan dubbate. Khaalid sunnaa nabii Rabbii irraa akkanan gorre duuba. Akkanan gorre. Abbaan Bakri akkas hin mayne, Umar akkas hin mayne. Warra sunnaa nabii Rabbii qabatanii nu garsiisanii nu barsiisan san har'a warri aqiidan isaanii badde warri jalloon ummata jallisuudhaaf waan akkana haasan achi gubbaa ta'anii jechuutu. Indinna duuba kana dura dhaabbannaa haga dandeettii kennatiin waan Rabbi nu beeyse duuba ni barsiifna afaan kennan akka agartee firqaa jallattuu akkanaa tana yoo dhagahellee yoo argellee namni itti dagamee waliin hin banne dhageeffadhaa duuba. Khaalid gaafa sawwaniin akkas dalageef litakuuna kalimatullaahi al-uliyaa akka agartee kalimaan Rabbii ol taatuuf akka dachii Rabbii Qur'aanni mooyuuf akka diin Rabbiitiin ummanni buluufi karaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa itti ajaje irratti naa gabroomaan jenneen Khaalid islaamahaa jedheen akka nagaha baatan ibidda Rabbii irraa warra dide agartee
in islaamu maallee hundeen buqqifna jedhee warra deemu fixe duuba Khaalid gaafa saniin keessatti jechuudha. Kanatu dilii ta'ee cubbuu ta'ee irra haasa'ama. Jaahilummaan hagana geette maali ani hin beeku duuba. Subhaanallah. Duuba seenaa kenna kar'aatti yoo dabarre Khaalid bin Waliid radiyallahu anhu rabbi sarraa haa jaalatuuti. Haga ammaa dachiin Faarisii ta'e inni keessa deemaa jiru warra agartee ka Faaris ka gaafa san ummata Arabaa qabatanii bulchan. Ummata Arabaa callaa keessa loluu jira har'a agarra Khaalid. In cabsee hin baane dachii Faarisiitti achi hin dabarre. Hin seenne dachii isaanii. Huduuduma Arabaa gubbaa jira. Arabdoota kana gabroonfatanii diinii isaanii harkaa fuudhanii aadaa isaanii harkaa fuudhanii jijjiiranii diin nasaaraa qabsiisanii itti taphatutti jiran ummanni Faarisii. Gabra godhatanii lukaan irra deemuu jiran. Ummata kana agartee ummata isaan dhamaasan kana hoggantootiin gamasii agartee ka Faaris itti godhanii bulchaallee warra isaaniirraa itti godhanii hoggantootii mara jihaa isaaniitii itti godhanii jeeshii jihaa isaaniitii itti godhanii keessa qubatan kanaa wal loluu jira Khaalid. Arabni sunillee agartee ka akka jirtutti Khaalidiin lolti gaafasan. Maaliif jennaan hin faamne diinii kana. Ganaa eegasanii gaarummaa diinii kanaa faamanii diinii kana qabatan jechuudha. Haga har'aa ka irra jiran kana. Duuba Khaalid bin Waliid cubbaa yaadhaa miti. Galanni agartee ka subhaanahu wa ta'ala inni dalage guyyaa qiyaamaadha. Iraaq baattee dhayti, Kuwait baattee dhayti, Imaareet baattee dhayti. Warroonni gaafa san Basraa kuufan aalamu duniyaan gaafa san Khaalid lukaan keessa deeme islaamsise haga har'aa islaamummaa irra jiran. Haa agartee gariin isii aqiidaa shi'aa waan adda addaa qabattee keessaa hammaatullee ummanni agartee ka gaafas Khaalid qabsiise haga har'aa diin rabbiitti irra jiran. Galata kanaa qaba duuba Khaalid. Allahu akbar. Diin rabbii ummata faamsise duuba. Gariin ormaa immootuu kana eeybessan jechuudha. Har'a duulli Khaalidii ma'arakatul Hiira. Magaalaa gudditti Iraaqii Hiiraata jedhamtu isii tana qabachuu deema duuba. Osoo isittin seenin magaalaa xiqqashoo isii moggaa jirtu ma'arakatu Amghiishiyaa ta jedhaniin isii tanatti qaceele Khaalid. Namni Amghiishiyaa tana gaafa san agartee bulchu ummata Kisraa irraa nama itti godhanii warra Faarisii irraa nama itti godhanii namni sun bulche duuba. Nama santu isii tana bulcha. Biyyattii tana bulcha. Azaadbeer jedhaniin isaa kana akkay jedhanii yaaman. Azaadbee maqaa warraa kun nama dhibaa. Azaadbee jedhanii Faaris irraa bulchaa ganda sanii magaalaa sanii achirraa fuudhanii achi fidanii achitti isaan bulcha. Isa kana harkaa qaba. Khaalid bin Waliid waraana qabatee yeroo inni agartee ka Uleysin duula agartee ka Nahru Dami jedhamee beekamu ganda sanirraa inni itti qaceele walitti dhihoodha. Bulchaan ganda sanii waan jedhe agartee ka dura dhaabbadhaa jedhee waraana hagoo tokko filee akka Khaalidiin dura dhaabbatan godhe akka magaalaa tanan seen. Bishaan furaatii kana agartee uraatii itti gadi dhiisaa jedhe akka Khaalid qaxxaamuree nutti seenuu hin dandeenye. Warra qaxxaamuruudhaaf yaalii godhe doonii kurfeessee waraana gubbaa naqee waraana saniin agartee weeraraa jedhe. Bifa kanaan Khaalid dura dhaabbannaa jedhe duuba. Waraana kana keessatti ilma isaa erge haala kanaan agartee waraanni dhufe. Khaalid oduun itti geette osoo karaa deemaa jiru oduun itti geennaa wayitii Khaalid deemu bishaan gadhiifamee dabruudhaaf agartee ummata ni rakkise. Warroonni nasaaraa Arabaa ka agartee ka cabsanii isaan qabatan hedduun isaanii ka islaamummaallee hin seenin ka ofii kufrumarra jiran gaarumminna ummata muslimaa kana arganii ummata yoo agartee ka harkatti kennatan nama miine gibira waan namarra kaansan callaa namarraa fudhatanii nama dhiisan ka islaamay nagaan dhiisan ummata nagahaa ta'u ummata muslimaa kana ni baratan duuba. Baratanii jennaan gargaaruuf itti seenan. Doonii ni beekanii akkasitti doonii fuudhanii ummata muslimaa itti naqanii dooniidhaan dura deemutti seenan. Ummanni muslimtootaa kun gaala yaabbatee jeeshiin muslimaa kun farda yaabbatee akkana deema. Haala kanaan osoo deeman Khaalid bin Waliid jeeshii hagoo tokko fudhatee osoo bishaan kunillee hin jabaatin qaxxaamure.
qaxxaamureeti warra magaalaa san marsanii walit dhufe ka bishaan namatti gadi dhiisu jiran kanaallee walit dhufe warra kana maraanii fixee achi keessatti ilma hogganaa kanaallee ni ajjeese ilma bulchaa agartee magaalattii tana yeroo makana oduun tun agartee ka bulchiinsa kanatti geette itti geennan agartee dubbiin jabduu tahuu arge ummata arabaa ka agartee biyya saniitiin waan jedheen nasaaraa arabaatiin biyya teessan qabadhaa ofirraa deebisaa jedheen ufii immoo ka'ee keessaa baafate ilmi isaallee ni du'ee jidduma kana muummichi ministeeraa ka walii galaa ka biyya Faarisii Ardishiir ka jedhaniin azalli agartee ka jidduu kanatti isa fuudhee innilleen du'e Faaris mootummaa dhabdee jidduu kanatti wal fixutti jirti wanyaatutti jirti kunilleen Kaalidiif chaansii guddaa ta'e duuba agartee ka hoggantichi kun magaalaa kana gadhiisee gara biyya Faarisiititti baqate Khalid magaalaa tana dhufee magaalaa Amgiishiyaa jedhamtu tana wayta seenu loltuu tokkollee hin agarre magaalaa bareedduu ajaa'iba fakkaattu tana kallattii gamanaatiin ni seenanii keessa deemanii wanni takkan jiran shabaabni isaanii kana maal lolu manguddoon isaanii kana maal loltu loltuun isaanii ta durii takkalleen hin jirtu magaalaa duwwatti dhufe ni ajaa'ibe duuba akkamitti ta'a jedhe wanni akkana keessa deemanii magaalaa irraa agartee kaawwan boojuu jedhan rabbi laaffisee fi walitti qabatanii achirraa waytii gara hiiratitti gara galan oduullee yeroo fuudhan ummanni agartee ka magaalaa san keessaa yaa'anii tuni magaalaan haa qabatamtu magaalaa guddoo hiiraadhaa tana hin kenninu isii qabachuu qabna jedhanii isitti qaceelan jeeshin as keessaa achitti yaa'e kabarri takkiyyuu oduun kanatu Khalid ga'e magaalaa hiiraa tana keessallee bakka 4 callaa qabatan bakka 4 tana dhumaan malee gad hin dhiifnu jedhan ajaa'ib nama isaanitti dhufen beekan akka inni Khalid bin Walid ta'e radiyallahu anhu warda yeroo kana duuba magaalaa tana sadeen keessaa qal'aa fooqii gurguddaa jogola agartee marfamee fooqii mootonni isaanii keessa galtu 4 qabate warri agartee Farisi arabni agartee nasaaraa ta'ee kolonii Farisi jalatti jiru bakka 4 kana qabatanii bakka kana gad hin dhiifnu jedhan bakka biraa fudhatu Khalid fudhatee sila tana irra dhumnaa jedhan fooqii tokko qasrul abiyad jedhaniin Iyaas bin Qubays nama jedhaniin tu keessa galaa warra moototaati tokko fooqii kana ka isaan qabatan tokko fooqii Adisiin jedhaniin Adiyyi bin Adiyyi nama jedhaniin tu hoggantoota Farisiiti keessa qubata fooqiin agartee sadaffaadha Ibnu Ukaal nama jedhaniin tu keessa qubata qasru banii Maziin jedhaniin akkasi beekamaa isa keessa qubata mootota fooqii afraffaadha Amri binu Abdul Masih Amri binu Abdi al-Masih isa jedhantu keessa qubata duuba qasrii 4 kana imaaraa 4 kana gurguddaa imaaraa biraa of keessaa qabu inni nu hedduu of keessaa qabu akka jogolaatti marfamee achi keessa jogo agartee ka fooqiiwwan kun jira kana qabatan duuba kana gad hin dhiifnu jedhan duuba jeeshin haga silaa jiru kana saaraa arabaa achitti walitti qabame yeroo kana Khalid bin Walid qabachuu qaba ka jedhu murteesse dhaqanii itti marsan duuba Khalid bin Walid fooqii tokko ka agartee Iyaas bin Qubays ka jedhaniin qasrul abiyad ka jedhaniin kana jeeshii tokko itti erge ka hogganaan isaa Diraar bin al-Azwar jedhamu Diraar bin al-Azwar nama hogganaan
إسا درار بن الأزور جدأمو اتئرق خالد بن وليد رضي الله عنه فوقي تان اللي درار بن الخطاب نما جدانين اتئرق هقنما إسات جتشو جيشي أغرته دوف جلا قبا جيشي كنه في جيشي سنرد هقنا درار بن الخطاب قد إسا كان إرق فوقي لما تاتت اللي درار بن الخطاب كن أبوليس عمري متى أكا ستين فامني بوليس عمري لما خطابي أكن سيني بوليس سامتي مكما ولك أجيلي مالي فوقي صدفا درار بن مقرن نما جدانين اترقى جائبة درار إن شاء الله لفقوتر درار بن مقرن أكما سن فوقي أفرفا مسنى ابن حارس الشيباني لولكيسا بكما سن إسا كانت ترقى فوقين أفرانو تأسان كابتن جغنوتي أفران كانان مرفمتي جغنوتين كن جيشي وجلا قبني بيكيكا دوبا حالا كانان مرسن خالد بويا درا هنا اتديسا جد انتوكينا جد هامري أتني ها أفلالني مرساتو من ديسا جد انتوكينا akkasuma bulanii guyyaa lammataa homaa irraan agarree arginaan itti cabsaa jedheen Khalid bin Walid yeroo kana lolli jalqaba ka'ee galee waraana Diraar bin al-Azwar ka fooqii agartee ka al-Abyad jedhaniin sanitti agartee qaceele jechuudha inni kun duuba itti cabsee waraanni isaanii gubbaa dhaabbatee achirraa xiyyaa waraana muslimtoota dhiheessuu dhoowwe akkasuma dabbaabaa manjaliiqa ka jedhan kana qabanii kana achirraa namatti gadi dhiisanii haala kanaan Diraarin dhiheessuu dhoowwan Diraar dandeettii guddaa qaba warra mala beeku tooftaa lolaa keessatti beekama yeroo kana agartee ka Diraar warra silaa dabbaabaa namatti darbatu san irratti humna keessan walii galaan achirra deebisaa jedheen jeeshii isaa ajaje yeroo kana agartee waraanni muslimtoota kun xiyyaan ummata agartee dabbaabaa namatti darbatu san dhagaa guddaa kana fuudhanii ka muka keessa kaayanii achii nama gadhiisanii kun agartee fooqii guddaa fedhe yoo itti qaceele daakee dabarsa akkanaa kana wanni gaafa san isaan fayyadaman yeroo kana agartee ka achii duuba warra kana xiyyatti roobsan akka ajaa'ibaatti warra kana cabsanii agartee ka meeshaa silaa isaan namatti hin darbatan san irraa kophaa baasan yeroo kana hinjifannoon argamee harka kennatan fooqiin martinuu harka kennatte duuba yeroo harka kennan keessatti amma gara Khaalidiititti nama ergatan gara Khalid bin Walid radiyallahu anhu rabbi isarraa haa jaalatuuti chaansii biraa waan hin qabneef jecha akki biraa ka isaan godhan waan hin jirreef jecha gama isaatti nama ergatan duuba nama ergatan kana keessa eenyu dhufe jennaan Amri bin Abdil Masih ka jedhaniin manguddoo guddaa umri dheerinna isaatirraa nyaarri isaa kun dhufe ija isaatirra gabbu'e nama zabana dheeraa jiraate amata 200 ol jiraate jedhan ka riwaayan gariin ibsitetti jecha ta'urra taarikaa duuba inni kun nama warra Faarisii birattillee darajaa guddaa qabu mootota ture Araba Nasaaraa birattillee warra darajaa guddaa qabu dhagahamaa namaati Khalid bin Walid mootuu manguddummaa isaa kana laalee aqliyyuuni qaban seene nama aqliin irraa deemtise ummata immoo booji'aniitiin gadi guuran kana keessallee intala isaa takka booji'an ta umriin isiidha akka malee guddoodha ta isiinuu amata agartee 200 geette jedhan Khalid yeroo duraatiif nama akkas dullattiidha isii arge jedhan yeroo duraatiif ni ajaa'ibitu amma yeroo kana nama kana ni gaafate mootota agartee warra Kisraati warra agartee ka Faarisiiti kanaaf jecha agartee ka isaa kana aqlii qabamoo hin qabu jecha isaa toyatuu fedhe Khalid bin Walid namni kun dullachaa aqliyyuu qabaa jedhe
خالد وان جدي سقافته من أين أثرك جدي سقافته قال لك نما شعور الليجر أنما تبأت الليجر أنما عاقل دوبا إما قدومي ملك إيس أغرتي فانت تنتي مال الرأي هندين تيمال الرأي جدي خالد غافنان قال من ظهر أبي دوي دباكي يات الرأر قميجي هندين كي يات الرأي قال ومن أين خرجت إيس الرابات جدي غافت خالد بن وليد قال من بطن أمي قراء أيوتي يا الرابا يجي قال لك وانا جائبات ديبس وان خالد غافت الإيسي إيس الرأر رفت بيكا من رأر رفت يرو خالد غافت إني وان برات ديبس قراء أيوتي يا كيسا رفيجي أجائب قال ويهك على أي شيء أنت رب رحمة سيها قدوتي كمي وهي ترتات جدي غافت خالد قال على الأرض دچي قبرتي جي أجائبات ديبساني ساتو من قدو غن الإبلا ما أوليتي بيكا كنا سوكم قال ويهك وفي أي شيء أنت رب رحمة سيها قدو مال كيستي تاتي جدي غافت خالد قال في ثيابي هجوتي أن كيستي جي وني خالد غافت وانبرا وني جواب وانبرا أقلي أجائبا كبا من قدتشي أقلي كيسيو أقلي أجائبا كبا دوب نما أغرتي نما كما كمو دندو جيچو خالدين أكنا قولي دوب خالد سلاتي سرائي عربمو فارسمو أسلين كان كمالي جيچو كزي نغافتو بربادتي أسلين كي أباكي يرائي جري دوي دباكي يرائي فيه بيتم الرادو تياتي بيتم نما إيساتي جيچو كزي خالد غافتو غرا أيوتي يا كيسادو فيجي هاسوي نساك أجائبات توري أجائبات بيكا خالد دوبا كانتي مال كيستي تاتيوني جري غافتو وچوتي يا كيستي جي سلا إني جرو إسا وان إني حجته كان غافتو تجرى خالد مالي غهين إسا جيچو غافتو تجرى إني مودي بسان إساك أكنات رواية برا كيستي مال أغرتي كزي خالد غافتو إسرى رفته إستي ديبتا كزي إني جري خالد غافتو أغرتي كغرا أيوتي يا كيسا رفيجي إستي ديبتا كزي إني جرون في أمامي جي فندريكي يتي فندرين كي مالي آكرا ورا نصارتي ورا موتو آكران أكا جرتو أمنا هاسويني نمتي چكانات bakka adda addaatitti gisee dhufe cufaayyuu agarteeni ajaa'ibda duuba akkanatti haasawu akka kanatti duuba inni ni haasawe eegasanii namni kun nama ajaa'ibaati summii qabatee deemaanii baagii isaa keessatti waan baagii isaa keessa jiru fundura Khaalid gannaqe Khaalid laalee argee maali kun jennaan summiidha jedheen maalif deemtan jedheen Khaalid waan jedhee yoo agartee ati nama hamaa taatee jeeshin keellee nama hamaa ta'e khiyaanaan dalaysiisuu fedhe takkaa ummata kiyyatti khiyaanaan dalayne summii kana dhugee du'uufii jedheen osoo ummata kiyyatti khiyaanaa dalagee ummanni kiyyan hin beekin ka ajaa'ibaati jechi kana mara illee ni jira haasawu akkanaati haasawu aqila namaati jedhan akka sanitti duuba Khaalid islaamahi jedheen ufiillee islaamahi ummata keellee islaamsisi nagaha bahi jedheen yookaan gibira kafalaa jedheen yookaan ni ajjeefamtanii beekaa jedheen Khaalid osoo dubbii kanan jedhiniin hin duratti fooqii kanniin irraa gaafate maali jedheen fooqiin kunniin akkanatti ijaartan waan jedhee wanni fooqii kana akkanatti ijaarreef akkana bareechinee akkana tolchinee ijaarreef nama gaarii yoo inni dhufe isaa kennuufi jedhe nama hamaa yoo ta'e dhoowwatuufi jedhe nama badaa yoo ta'e dhoowwatuufi jedhe kanaafin agartee ka akkanatti ijaarree jedheen duba ajaa'iba duba akkana jedhe hakka namni agartee haliimni arjaan dhufutti warra gawwolee irraa dhoorguufi jedhe achii duuba Khaalid bin Waliid islaamummaatti yaamee
eegasanii waan jedhu nuti islaamummaan feenu siille loluun feenu gibira sii kafallaa nurraa dhaabbadhu jedheen duuba akka shari'aa islaamatitti ganda tokko dhayxee yoo cabsite amrii sadii irra fidda jechuudha. Amriin sadeen maali? Islaamummaa irra fidda. Yoo islaamummaa qeebaluu didan gibira kafaluu, yoo gibira kafaluu didan isaanin lolu. Waan sadeen kanarraa tokko qabachuun dirqama. Lakkii islaama'u yoo islaamayan kalaas wanni irraa fedhan hin jiru, gibiri irraa fedhan illee hin jiru, martuu wal qixa kalaas. Isaanin har'a islaamee fi jeeshii muslimaa karaa dhufellee wal qixa. Dubbii takkan qaba. Kalaas waan tokko isaanirraa hin fedhan. Yoo islaama'uu didan gibira irraa fedhan. Yoo gibira kennuu didan ni lolanii cabsan ganda san. Dirqama. Duuba waan sadeen kan irra finnaan agartee kaa gibira kafallaa jedheen duuba. Kanarratti walii galanii gibira akkasitti kennanii qabeenyi guddaan ni argame. Eegasanii namni tokko ummata sahaabaa ka achi jiran keessaa duuba Shuwaybii ka jedhaniin nama sahaabdicha nabii kennaati hintalattii manguddittii san isiin ta agartee Amri binu Abdi Almasiih ta isa kanaati. Namtichuma amma ummataan dubbataa jiru kanaati. Booji'amteeti harka isaanii jirti. Duuba isiin tun tiyyaa jedhe. Kaalid akkamitti teetii jedheen. Nabiin naa dhaamee jedhe. Akkamitti gaafa agartee Iraaqiin cabsitanii hiiraa qabattan intala akkana argitanii jennaan yaa nabii rabbii naaf kennii jedheeni isiin teetinaan jedheen duuba Kaalidiin. Kaalid ragaa qabdaa jedheen. Jedhee saabarraa nama lama ragaa fidate. Muhammad binu Maslamaa fa'a. Achi akkasitti nabiin gaafas akkai jedheen jedhanii hikmaa rabbii kun ilaala alaamaa nabiyyummaa nabii kennaa irratti waan nama qajeelchu amrii geeybaadhaa nabiin qaatatu ilaalam gaafa jiru immoo waan kana dubbata. Akkasii fuudhanii kennanii fi isiin dullattii tanaa waan jetteen anaa dullattii tana maal narraa feeta ganna dhiisi jetteen. Gasin dhiisu jedheen agartee kaa haga ati waan ufiin furtu naa kennitutti. Waan ufiin furtu. Jechuun lubbuu tantee bitii yaa mallaqaan. Akkasitti duuba hagam feeta jetteen duuba. 1,000 jedhee dirhama 1,000 gaafate. Isii warra mootitii kun isii biratti akka malee xiqqaa. Fuudhanii kennanii fi nagaa uf baafte. Ummanni sahaabaadhaan gaafatan akkamitti waan hagattii tanaa gaafatta jedhaniin. Osoo miliyeenan ati gaafatte illee sii kennitii jedhaniin. Raqamni 1,000 olii ni jira jedheen illee hin beeku duuba ajaa'iba laa. Warri gaafasanii waa'ee dunyaadhaan beekan. 1,000 ol lakkoofsuu ni jiratti hin beeku inni. Akkasitti duuba harkaa baate akkasitti galte jechuun. Seenaa kanatu argame achi keessatti eegasanii duuba biyyattiin tunillee toyannaa muslimaa harkatti deebite magaalaa guddittii agartee Iraaqii beekamtuudha isiin tun gaabsanitti amma yeroo kana qabeenya achirraa argame gara Abuu Bakri Siddiiqitti erganii waan argamellee gara Abuu Bakriititti oduu argame kana maraa gama isaatitti erganii Abuu Bakri Siddiiqni gammade akka malee. Waan jedhe eegasanii ummata Qureeshitii yaa ma'ashara Qureesh aada asadukuma alal asad fagalaba. Yaa ummata Qureeshii leenci keessan leencarratti agartee kaawwasanaa bahee hinjifate jedheen duuba. Eenyutti baan Khalid bin Walid leenca Qureeshiiti ka. Namticha agartee Kisra bulchuun leenca jetti Arabni gaafasan. Maaliif jennaan jabummaa isaattiin akkasuma duuba agartee mootummaa ganna 1,000 meeqa lakkoofsiftee osoo hin injifatamin. Kanaaf jecha leenca jedhaniin. Kanaafuu Abuu Bakri Siddiiq waan jedhe leenci keessan agartee kaa leenca Faarisii irratti bobba'eeti injifate jedheen. Ajizati nisaa'u an yalidna misla Khalid. Ajazati nisaa'u an yalidna misla Khalid jedhe radiyallahu anhu Abuu Bakri Siddiiq. Dubartiin da'uu dadhabdee jirtii jedhe fakkaata akka Khalidi. Riwaayaa biraa keessatti dubartiin maseentee jirtii jedhe nama akka Khalid da'urra. Akka kanatti faarsee Abuu Bakri Siddiiq gaafa san agartee Khalid bin Walid jagna agartee beekamaa jechuudha. Akkana fakkaata seenaan Khalid bin Walid darsiin agartee har'a fudhanne akkana fakkaata. Insha Allahu ta'ala
حق درسي براتي ولت ديبنوت نجاها نوترا سنين جدا وجزاكم الله خيرا بارك الله فيكم أردوفين كيسنا ولينها تاؤ درسي خالدي اتديبنه إن شاء الله تعالى ورهب باسل ربنا قدو فيانا جه ربنا كنو دعائنو قد سنين جنة جبادنا إن شاء الله تعالى